Zikriin arra baruu jennu tuni Rabbiin rizqii zikrii tana gisee jettee Rabbi subhaanahu wa ta'ala rizqii dabalee dabalee nuuf kan nuti horii feena, rizqii feena, ilmaan feena, gammachuu feena, nagee feena. Bismillahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi rahmaan rahiim. Assalaatu wassalaamu alaa rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Zikrii fi du'aa'iin itti fufti. Inshaallah zikrii bareedduu takkaan nuuf qabadhee dhufe. Isinis zikrii tanaa jabeessaatii qoma qabadhaa jaa. Nuti horii feena, rizqii feena, ilmaan feena, gammachuu feena, nagee feena. Zikriin arra baruu deemnu tuni Rabbiin rizqii siif qabete. Gisee takka takka harki keenya qaqalleeyyiidha. Miskiinummaan bitaa mirgaa nu qaqqabdee jirti. Waan nyaannu dhabne, waan goonu dhabne, dalagaan dhabamte. Zikrii tana gisee jettee Rabbi subhaanahu wa ta'ala siif qabu. Waan xiqqoo takka qabda. Wanni xiqqoon sun eenyuuf ga'a? Ilmaaniif ga'a moo warra keessaniif ga'a? Waan ga'u dhabda. Ammoo zikrii kana gisee jettee Rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka ati quba hin qabne irraa dib godhee siif qaba. Kanaafuu zikrii bareedduu tana quba qabattanii barattanii ilmaanis barsiisuu qabdan. Mee laal, nuti irra guddaan arjaa uummanni Oromoo. Ammoo xiqishoo harki keenya qaqallaaweeti miskiinooniiti biyya ambaa keessa facaane. Biyya addaa keessa deemne. Dalagaan biyya keenya keessaa dhabamteeti jiruun nu jabaattee akka malee jiruun beelaa fi rakkoo fi cinqiin walirratti nurra dadacha'e. Inshaallah zikrii tanaa gooneeti san keessaa baana. Bakka feene jiraannu, biyya alaa jiraannu, zikrii tanaa gooneeti inshaallah Rabbiin arjummaa isaatiin rizqii dabalee dabalee nuuf kennee arjaa turan ammas. Inshaallah zikrii tana obboleeyyan kiyya biraa akka hin kunnu isin hundinuu barattanii dirqama barsiiftanii itti fayyadamuudha qabna. Inshaallah zikriin akkana jetti. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني. Gizee hunda zikrii kana irra deddeebi'uu qabna. Ammas suutatti haa jennu. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني. Ma'naan akkana jedha. اللهم أكثر مالي، yaa Rabbi naaf heddummeessi, naaf itti dabali, yaa Rabbi riskii guddoo naa kennee jedhe. Maali jechuun riskii, horii, qabeenya. وولدي ilmaanis, yaa Rabbi ilmaanis hedduu barakaa qabdu. وبارك لي، وولدي وبارك لي lachuttu barakaa keessa naaf kaayye. Yaa Rabbi naaf heddummeessi, naaf qajeelchi, waan barbaaddu hunda, waan ati feetu hunda, yaa Rabbi ilmaanirraan, horiirraan, qabeenyarraan, fayyaarraan, nagayaarraan, yaa Rabbi naaf barakaa keessa naaf kaaye. وولدي وبارك لي فيما أعطيتني، yaa Rabbi waan naa kennite hunda keessatti barakaa keessa naaf kaaye. Gammachuu kee keessa siif kaaya, riskii kee, ilmaan kee, nagayaaf, fayyaa, waan Rabbiin siif kanne, waan kennaa Rabbiin siif kanne hunda Rabbi barakaa keessa naa kaaya jetti. Du'aa bareedduu, zikrii bareedduu tana qoma qabachuu qabna. Irra deddeebinee jechuu qabna. Inshaallah zikrii tana gizee dhageessan isinis nama jaalattan firaa fi ilmaan barsiisa, akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan qabnu hunda keessatti barakaa keessa nuuf haa kaayu. Waan qabnu hunda keessatti nagiyaa fi gammachuudhaan akka jiraannu inshaallah zikrii tana irra deddeebi'aa jaa takka wajjin suutatti jenna inshaallah. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني. إن شاء الله share godhuu akkan dagadne, nama jaalatan biraas nuuf geessa. Itti fufti zikriin fi du'aayin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.